hordoftoota keenya. Maqaan koo Fooziyaa Adamin jedhama. Hojjettuu misoomaa godina Jimmaa Aanaalee Mukossaa ganda dambiigaa banaati. Ani maqaan koo Tigist Balaan jedhama. Godina Jimmaa Aanaalee Mukossaatti hojjettuu misoomaa ganda dambiigaa bana. Kabajamtoota hordoftoota keenya, guyyaarraa kan waliin ilaallu akkaataa buna jalaa aramaa itti dhabamsiifnu kan waliin ilaallu ta'a. Akkuma beekamu aramaan buna jala yoo jiraate buna argannurraa oomisha buna keenyaa parsantaa 50% kan nu jala hanqisu ta'a. Har'a kan ilaallu maloota aramaa ittiin dhabamsiifnu sadii ta'a. Isaanis tokko maloota keemikaalaa itti biifuudhaan, inni lammaffaan maloota meeshaa garaagaraa itti fayyadamuudhaan, sadaffaa immoo maloota meeshaa harka namaa yookiin immoo harka namaatiin ciru ta'a. Maloota sadan jiranu keessaa maloonni nuyi har'a itti fayyadamnu maloota harkaan fayyadamuu ta'a. Innis maasii qonnaan bulaa obbo Izzaddiin Abbaa Zaban keessatti akkamitti akka harkaan dhabamsiifamu kan ilaallu ta'a nu hordofa. Salaamu alaikum. Akkam jiru? Nagaa jirtu. Akkam fayyada? Akkam hojii hojjetaa? Izzaddiin, akkuma beekamu gaa aramaan akkamitti akka buna jalaa dhabamsiifamu qonnaan bultoota keenya barsiisuudhaaf akkuma beellamanne qophooftee jirtamti? Kunoo qophoofneerra. Aramaa buna jalaa dhabamsiisuudhaaf kunoo daboos qabna. Namoota wajjiniin hirmaannee hojjennu qabna. Seera wajjiniin jalaa dhabamsiisuudhaaf kunoo qophii keenya itti fufnee jirra jechuudha. Meeshaa obbo Izzaddiin gara aramaa kanatti osoo hin galiin dura meeshaalee aramaa kana ittiin dhabamsiisnu kan fayyadamnu nutti himuu dandeessaa? Akkuma beekamu wantoonni aramaa ittiin dhabamsiisamu meeshaan tokko gajaraa. Gajaraa kanaa jechuudha. Inni lammataa immoo kunoo mukumarraa kan tolfamu okkoo kanaa. Okkoo kanaan qabataa ittiin gajaraa kanaan ittiin cirame jala aramaan dhabamsiifamuu danda'amaa jechuudha. Meeshaalee kan biroo kan jirre kan itti fayyadamuu danda'amu jira. Innis immoo morodaa. Morodnee gajaraa kana ittiin qarsuudhaaf ittiin fayyadamna jechuudha. Tole, gaariidha. Meemeegaa obbo Izzaddiin aramaa kana waggaatti yeroo meeqa jala isaa qulqulleessitu? Egaa waggaatti yeroo 3-4 qulqulleessinaa jira. Aramaan kun haalli qilleensaa bokkaan waan baay'ateef bara alanaa kana immoo gara 4-5 siqaa jira jechuudha. Ammas yeroo cirame jedhu sababa bokkaan baay'achuutiin ammaaf amma deebi'ee yeroo yeroodhaan buna jalaa qulqulleessaa tuma taa'a. Obbo Izzaddiin aramaan kun waqtii waggaa keessaa yeroo 3 isaa ol jettanittu waqtii kam kamfaa jalaa qulqulleessuu dandeessu? Bunni kun yeroo inni itti qulqulleeffamu lafumti bunaa yeroo jalqabaa dhaabbachuudhaa jedhu lafti sun dursa qulqulleeffamee ka'ee aramaan irraa qulqulleeffamee ka'ee dhaabate jechuudha. Dhaabatee ka'ee sana booda immoo yeroo bokkaan arfaasaan itti galuudhaa ka'u qulqulleeffama. Achii ka'ee immoo yeroo arfaa roobni immoo irraa dhaabbachuu ka'u hojii qulqulleeffama jechuudha ammas. Obbo Izzaddiin, faayidaan aramaa buna keessaa dhabamsiisuu maali jettanii yaaddume? Aramaan buna kan keenya jechuudha. Firee nama argannu qixxeedhaa gadi dhabamsiisuu danda'a. Aramaa kana jedhaa dhabamsiisuu wanti nu fayyadu jechuudha. Bunni kun 100% godhatee ka'e akka inni irraa hin harcaanes, nyaata soorata akka inni harkatti hin qabne hundee sanas ni fayyada. Inni lammaffaan immoo bunuma funaanamee lafatti harca'e sana funaanachuudhaafis yoo aramaan jalaa dhabame malee akka itti funaanamu hin jiru. Kanaaf nu gargaara jechuudha. Aramaan kun yeroo buna keessatti oomisha bunaa keessatti argamu baattoo dhukkubaawwan garaagaraa ni taatte yaadda? Hin yaada. Tortora adda addaarraa ta'anii raammoo yeroo baay'ee raammoon yeroo eenyu ta'u raammoon sun immoo buna harcaasa waan ta'eef daggalli aramaan kun yeroo jalaa dhabamsiifamu raamoon sunis baduu danda'a. Obbo Izzaddiin, amma miidhaa aramaan qabuu fi yeroo itti aramaan buna jalaa itti dhabamsiifamu nutti himtu waan ta'eef amma immoo gara aramaa dhabamsiisuutti deemna. Kabajamtoota keenya nu hordofa.
gajaramaadhaan bunattiin bu'ee malee bakirii. Maal bunni naa ciramu rukutamuus haa ta'u lattee dhiyaatu. Irraa akka rukunne irraa fagaattee harkaan jalaa buqqisaa jechuudha. Jalaa buqqiftee kaatee xiyyee nyoota kanaan naannoo bunni yoo gajaraa rukute dhukkuba isin dabarsa waan ta'eef. Dhukkuba sana akka hin dabarsineef of eeggachuu qabda hundee bunaarraa harkaan akkasitti buqqiftee bira darbuu qabda jechuudha. Kanaaf daannee yeroo baay'ee bunni hedduun na jalaa gogaa ture hundeen. Kanaaf dhukkuba adda addaa dabarsuu danda'a gajaraa yeroo rukutu. Kanaaf maal gochuun qabatte ree? Harkaan akkana teessee jira hunduu bunaa jira jira buqqiftee biraa dabarsitee kaateetiyyi. Bakka hawaa jechuudha. Bakka hawaan jiru gajaraan irraa eeggattee irraa cirta jechuudha. Naannoo hunduu bunaa gahu jechuudha. Tole. Fahaa obbo Izzaddiin edaa yeroo bunni ciramu iddoo saaroo kana tuquun qabu jechuudha. Tuquun qabu yoo tuqame dhukkuba adda addaa gajaraan sun hin dabarsa. Faayidaa maalii qaba? Yookaan miidhaa maalii qaba jettu yoo hiddi isaa ciramee yeroo muramu hiddi isaa kun rukutame yoo mukti isaa hundeen isaa murame. Yoo hudduun isaa kun rukutame jechuudha gajaraadhaan. Dhukkuba adda addaas dabarsuu danda'a waan ta'eef akka inni bunni kun lammaffaa immoo gogiinsaa hin saaxile jechuudha gaafa dhaqee gajaraan kun buna rukutu. Kanaa jennaan harkaan akkasitti jala dabarsinee kaanetiyyi bifa kanaan fayyadamnaa jechuudha. Obbo Izzaddiin kan nuyi gajaraadhaan fayyadamnu bakka duwwaa qofaa irratti jechuudha. Bakka bunni jiru harkumaan jala dabarsine kaane bakka duwwaa qofaa gajaraan cirraa jechuudha. Tole gaariidha. Egaa jabaadhaa gaamee mee jara dubartootaa kana dhayne jajjabeessu. Shama fayyaadha. Nagaadha. Buna haramaa jirtu. Haramuun gaariidha. Durii kan dhiiraati jedhamee dhiifama miti. Inni bakkee kun dubartoonni hojii manaati jedhama miti. Amma immoo hundinuu wal qixa waan ta'eedhaaf dubartoonnis parsantaa 50 keessaa qabu waan ta'eef gargaaruun dirqama. Samanaas gargaarsisaanii kunis gargaaraaf. Nu gargaaraaru samanaas. Bareedaa. Mee zuumaraa daawwattoota keenyaan akka wal si barsiifnutti ate maqaan keenyuun beeksisa akka taate nu barsiisne. Zuumaraa Zeenuun jedhama. Haadha manaa Izzaddiin. Gajaraan cirta moo maaliin qulqulleessitaa? Gajaraan ciru harkaan deemee hedduu isaa jalaa qulqulleessa. Aramaa kana gaafa aramtanu aramaa kana jalaa gattu moo aramtanii dhuma baastanii gattu moo jalatti dhiistu meeme? Aramaan kun aramnee jaanti nuu jalaa kan hin jiru bunuma jalatti akka inni tortoruudhaaf ofumaa isaatiif hin tajaajila waan ta'eef yeroo tortoree gara biyyootti jijjiirama waan ta'eef aramaa kana jalaa wanti nuu kan hin jiru jedhumatti dhiibnaa dhiqama biyyeetiifis gartokkoon dhiqama biyyeetiifis ni fayyada jechuudha. Akka lolaan bokkaa yeroo roobu dhiqeen dabarsineef. Kanaaf nuti tajaajila aramaa kana irra keessaan kan nuyi jechuudha.
Dagalamo bikila dingata darara kabate aske setin archate isa kesa hune tuma kesa kana tani arama amra nikat nikat numeda ash me ad zumara yoro arama kun arama mu sen mal mal fa kargar tu una dem fisnes nay nam sa ko pesne bishan nu gatis gatune ene kambara ay ne uddu satti aram ne gargar gare gare kabajam tota ordof tota kenya anga amma sagantan kenya gara tumuratti de majira wanta eda akata haraman buna kesatte dabam sifamo masi qonnambula oboy zaddina bazaban kesatte agarsivne tumuretu jirra eshi oboy zaddin amma saganta kenya gara tumuratti demne rawanta e saganta kenya tumure jirra saganta kana yero kesan arsa go tani ojettani wanu agarsiftani gudda gada to man sinin jada nagata kabajam tota dawato takenya dilejo buna jala aramada bamsi sudaf barbachi san isenti muta tin inni jalqaba bunni otoin dabatin qof dura oyrum buna qulqullaw qaba lamma fa wogat yero lama fi isaol tawqaba innis yero romni galuf kawfi yero romni bawuf kaw kesa tawqaba sadafan yero buna jala aramatu asnu aron yokin jirmi buna gajara yokin wandota sibila tanin tukamunka ega kaptin arfafan meshale ittin buna kana kulkulle su fayadamno enne tokko gajara lamafan arke yokin okko mukai ramuratani ittin fayadamnu ta enne sadafanimmo moroda ittin gajara sana morodannu ega kabajamto tadawatto ta kenya anu dawattani galatoma sulin janna